Maqaan koo kan haati koo naa baaste Zayituunaadha. Kan Adda Bilisummaa Oromoo naa baasan Murattuudha. Jaal Murattuu naan jedhama. Ji'a xiqqimtiidhaa keessatti waraanni guddaan nurratti ta'e aanaa qarsaa irratti kan jedhamu dhangaggoo irratti bakka lola cimaatu nutti deemee innaa sani nama anuu daa'ima faal kan jedhani qawwee baay'ee dheeraa naa olii natti laatanii turanii faal kun humna kooti oli yoon baadhadhuusi yoon deemuusi na kuffisaa ture amma innaa kanaa kanarraan kan ka'e kilaashii rukutee dhikkadhani kilaashiin kun xaaxaafiidha isii xinnoodha kilaash saniin hamma bara 84 seennaa irratti isumaan hin lolee Sanirraan kan kaase zuu 2 hin booji'anne zuurra san irratti maddamanne. Ani kan koo qawwee guddaadha. Masaaraa zuu yaasoossiidha. Waa baay'een na qaqqabeera, rukutameera, hidhameera, beeleera, naaffadheera. Baay'ee miidhaa baay'ee narra qaqqabe. Ani kan koo akka kan kootti hin duune. Malee ani namni amma asiin rukutame ila kana keessa na bee. Namni amma kana rukutame hin bahu. Kanaa ol naaffananii harki koo hidhaadha. Baasi beeytaati bikka jiru qawween bikka jiru beeyta bikkatti waa awwaalame beeyta. Duydi koo kun amma gadi hin godhatu kana amma xabaasaa qaba kan isaanii inni akkatti naan rukutan jechuudha masaaraadhaan jechuudha. Gaafa lolli ka'e isiidhaan lola kaasa kan na jedhu na hidhu. Hamma Abiyyi lafa hin qabatinitti hamma Abiyyi lafa hin qabatinitti waa baay'ee narra qaqqabaa ture. Bara 80 irraa sadii kaasee hamma ulatti ishee asirii ani dhugaa waaqayyoon sin jedha lafa qabadhee sin beekus akka nama nyaata gaarii nyaadhee hin beekus. Tasfaye! Naa! Ani daa'imummaadhuma koo kaasee nan beeka. Itoon amma sadarkaa kanarra ga'ee ofii kootiif of danda'ee nyaachuu hin danda'iin illee jechuudha. Sadarkaa sanatti anaan illee na yaachisaa turte. Hundumaaf yaaduu bakka maa ebelumaa miidhama ebelumaa dhaba wal gargaaraa nyaadha waliin hojjedhaa nyaadha jechuu bichaa bakka ani haadhuma kooti akka haadha kootti ilaalaa jechuudhaaf. Laphee korra kan rukutame waan ta'eef. Bunuma kana gurguradheen jiraadha. Daabboo bakka ambashaa kana gurgureetiin guyyatti birrii 10s birrii 20s yoon irraa harkadhe walumarra kaa'een caammaa isaanii bitaa uffata isaanii bitaa. Amma jireenyi koo baay'ee gaduma aanaadha. Qoy mee dubartii kana ofitti qabna naan hin jennani namni. Amma ammaatti illee Oromoon koo onya sabni koo akka isin tuqamtu hin barbaadu bukkeen dhaabbadhaa rakkinaanis beelaanis dhukkubsate taanaan ammaa sanaan ani duubatti hin deebine kaayoon koo ammas akkasuma jirutti akkasumatti jira.